Ruutti shaaleen jetti haati deesse dhayitee saganticha bittinneessite dha guys. Bittinneessite viidiyootti ilaaleen jira. Kaleessa nuu dalaginaan jettanii turtanii isa qubeellaa itti hidhate silaa itti hidhate dheetuma dhiise ka. Amma kasanaa zoon taane kan ruutta sagantaa bittinneessite viidiyoo ajaa'ibaa tokkotu dhufaa jira. Sanallee ta'e kana baga bittinneessite. Baga bittinneessite inni akkamittiin akkasittiin yeroo gabaabaa keessatti waggaa keessatti lama fuudhuuf deema. Akkamittiin fuutaa? Kanaaf yeeda akka daa'ima jalqamoo yeroo seentuyyuu sagantaan bareeda. Kanaaf yeeda akka daa'ima amanuu didde. Kanaaf yeeda akka fudhachuu didde. Kanaaf waggaa tokko keessatti gaala godhachuu fi waggaa tokko keessatti lama fuudhuun hin ulfaatu. Daa'imayyuu kan hin guddifanne kan dhalatee kan hin guddifannettee jammarti dhalluutti shaasente saganticha bittinneessiteedhaan. Nagaasin gaafadha booree akkam godha silaa duratti dhufeen ture. Mee dubbii jara kanaa sagantaa isaanii bittinnaa'e kanallee haa ta'u kan warri Abrishii fi Meellaa walitti. Ani maaltu na jarjarse garuu afaan kana ma jarjareessin hin jedhaka. Naa walitti dhufarri ariifattanii akkasitti sagantaa san qopheessanii sapiraayiziidha jedhani qubeellaa sii godhadhe gurbacha jilbiiffatee arginee jirra kan agarree amanna jenneeti nuti diraamanallee jennee akkasuma osoo jennu osuma diraamana jennu ammaa mucaan dhalatee hammatee dhufanii hammatanii dhufanii osuma jennu isaa hammatuu si haa qubeellaa godhuufi isaa fuudhuufi Ruutti Shangar maal gochuu dhaqxin jedhe. Dhuga dhiirri gaafa nama kadhate malee dubartiin gaafa jala deemtee kadhatte dhiirri inumaayyuu hin ta'u. Inumaayyuu akka inni dafee Heremeellaa fuudhu taasisaa jirti. Qubeellaa godhadha jedhe. Daa'ima ulfaa jennaa hin barbaadu jedhe. Kanayyuu kana boodan argitu jennaan dhimma keeti jedhe. Kanuma dhalatee jechuudha. Takkaa ulfaa jettee, takkaa kaan jettee, san jette. Inni dhagaan jiru qubeellaa godhadha jedhe. Hanga kanatti immoo ariifatee qubeellaa akka godhatu kan taasisaa jiru gocha isheeti. Yoo isheen gara isaatti deemtee gara isa deddeebitee isa shalachuutti deebite inni numaaliki keessa galee numaa fuudha yeroo gabaabaa keessatti. Amma kaleessa isheen uffattee dhufte innis uffatee dhufe. Sapiraayiziidha kun. Sapiraayiziidha. Nuti daawwattoonni nuun gowwoomsinaa sin diraama dalagaa jettanii nuufi Ruutti Shaarratti illee jennee isas fudhannee jira. Garuu Ruutta sagantaa san bira maaleetti. Dhaqxee dhangaayis. Dhaqxee bittinneessiteedha sagantaa. Osoo nama viidiyoo kana odeessu yookiin viidiyoon jaraa dhufuu danda'a sagantaa bittinneessiteedha. Warra achi jiru dubbatanii himanii jiru. Innaa achitti argamtee Heremeellaa qubeellaa sagantaa godha irratti eenyudha mucaa Firdoos Meerii jedhanii Daanii jedhanii fudhattee dha. Maal gochuus dhuftee xiqqeessanii achi arrabsanii dhukkee ishee kaasanii durumayyuu waa baay'ee ittiin Heremeellaa. Anaaf si yoomiyyuu waliin qixxoofnu ani nama naamusa qabu ani guddina nama toleedha ani naamusaan nama qabachuudha. Qabatuudha nama kabajaan qabatuudha isa sirrii maka amma hillikii keessa galteeti malee dhuguma irsaaf niitii taatanii akka amma birish qabatte kanatti adde taa'ee hin qabattaa jennee nuti duratti huruufa garasii teenye dhirsa keenya akkas mataarra baannaa jechaa turre ka hundumti keenya amma garuu xiqqoo nutti dubbatan jechaa jirra kaa'u Ruuttaa fi Abrishillee duratti akkoo akkasuma turanii yeroo jaalala keessa turan akkasuma ol kabajaa turan akkasuma abdii jechaanii turte akkasuma maaree uddee fiqiree jechaanii turte har'arrikii keessa galtee isheenillee kasaasotti malee jechuudha akka tun immoo maal gochuudha ittiin isiniin jedhamu maal gochuudha itti dhugaa Ruuttaa maal gochuudha itti sagantaa sun nama dhiisu dubbiin jala kanaa ilaallasa waan ta'eef dubbadhu nama godha erga laale immoo irratti dubbadhaman inni dhiisuun jedheem gaayis maal gochuudha ittiin jedheem haa fuudhume deengadda tokkoo miti 10 fuudhetteen hin dubbanne amma immoo maal gochuu sagantaa san birra itti isaan kun immoo sapiraayiziidha Heremeellaa akkamitti akkasitti uffattee dhufteere fuudhisi jennee jirra nusi yaayyamnee jirra guyyaa fuudhasicha gaitee eegaa jirra tun immoo maal gochuudha ittiin jedheem maal gochuudha itti dhugaa mi'a warri Ruutti Shaa deeggartanii Heremeellaa deeggaraa nama kamii miti ani deeggaraa nama kamii miti unateen no malaachu unateen no garuu akka diraamaa jalqabara diraamaa kana laalaa turetti dheengadda akkasittiin daa'ima kanaan barbaadu jedhee waa akkatee isheen kaadi jetteen arrabsitee biraa deemte kaleessa immoo sagantaa san qubeellaa silaa godheef jedheetani ka wanti itti isinitti mun jiru qubeellaa godhaafi jedhee jilbiifate godheef qubeellaa gammadde kuma argate sana adde xaayyeeni hanga barbaadeyyuu ta'u ulfaa'e kan jettullee soba kan amma ulfaa'etu lammaffaa soba osoo waan barbaadeyyuu ta'e Abrishiin waan barbaadu wajjin ta'e qabbalaaloo jettedhaan adde xaayye Heremeellaan jechuudha dubbattee artisi durumaa isheen jechuudha tokkoo miti 10 osoo dhalfatee isheen dhiisuun hedduu kan dhalfate wajjin barbaadaa jirti laa dubartii kamtuu dhiirri osoo nama biraatirraa dhalfatu abbaa manaa kiyyaa tettee fudhatti ati dhuguma ogeetti sanii marii Heremeellii dhuguma ogeetti sanii osoo dubartiin akkanaa jiraattee nuti maarakkanna biyya kanarra dhugaa dhiironni maarakkatu ammaati caalee argama wanta dorgommiin qabatame tokko immoo dubartoonni
wanta wal dorgommiidhaan qabatan tokko injifadhee argama jedhanii dirqama waan san injifachuudhaaf aarsaa barbaachisaan kafalchiisa malee dhuguma kuni oriijinaala amala dhala namaati miti dhuguma siirees dubartiin kamiyyuu dhiirri namni isheen jaalatu tokko dubartii kan bira gaafa gadi hin aarti. Kinoo amma ruutti shaan aarteeti miti kan hermeeda dhaqubeerra godhannaan fiidee dhaqxee sagantaa baxabbaxxee bobbooreessite. Isas booressuun haa ta'u garuu maal gochuudha sin barbaadu jedhe maal goota sin barbaadu hin fallaguu haal falligim jedhe miinni sadallesh yoo inni gara keetti deebi'ee akka duratti qabatutti caaltee amalaan hin qabattu yookiin maal godhi jetta gurbicharra taa'in sin jedhe taa'in jedhe maaddaruutti shan maal goota sagantaa dhawu ani akka kiyyatti taajjabe maal gootan jedhe biraan nagaa isin tana biraan nagaa unate laayik godha biraan gaa laayik godha naantee min unachuun unateen bakka hin barbaadadhee jira maal gochuu dha Moora si harkisee deema. Haa fuudhu bakka kudhanuu haa fuudhu. Fuudhu jettee ni miti maa gaabbitee reettare. Tuni mamma dhugumaa malaana kana qabatta. Osoo muruutti ishaan itti dhiiste waggaa tokko waliin turanii abrish borgatee ishee biraa deema. Munati zooroo ruutti batte deema. Garuu immoo isaan kinoo isheen asii gara isaatti deebi'uuf eegallaan isaan achi ariifatanii akkasumatti sagantaa qopheessanii warri duuka fiigu sun illee abrishii fi ruuttaan akka isaan addaban barbaadanii kan itti marsanii sissirban sun laalan jedha kaa viidiyoottii maal godhaa miti silaa akka inni qubeellaa godhee harkita jedheetu man itti dhiisee malee jechuudha. Maal tachi geessisi? Yookaan bo'uu yookaan fuudhii yookaan anjabduudha yookaan waa meeqa dabarsee xakkaarasee kan adabtee hin teessu daa'ima guddifattee san booda silaa ijoollee dhatuun heerumtaa manna xaddafesh. Abrishirra si rakkafee erganii deedeeme siyyuun ta'u kalaa siyyuu munateen umrii ijoollummaa keessa wajji waa baay'ee waliin dabarsite amma immoo fuudha jedhee dubartii biraa bira erga dhaqe. Isin diraamaa dheerisuuf yeen maaltu na dubbisee jaarana maaltu na dubbisee badduu na dubbisee ni yaada. Enna kasanii hundaafiyyuu kan argitan ta'a abrishii feeramee lillaa ol fuudhan jedhaman waa yaamanii mucaallee dhalate haa dhalatu garuu adde xaayee dubartiin akka teetitu eessuma argamti garuu eessuma argamtiin jedhame kaameeratti as kee iyyuu dhuunfateen nama iyyisiisayyuu maal jettee wanta inni qabu hunda hojiidhaaf fudhadha maal gochaas dhuftee har'ammoo ushatii keetii soba keetii shira xaxxamalee inni dhufoofne lammaffaa kanaafiyyuu soba akkasii maa barbaachise sanallee ta'e kana kan namaan innatu abrishun ይቀበላል አኪድ ሀቢብቲ ኪዳፊ ኪዳዜ አረ ወከወከ ዱጎበር እንጅርቱ ዱበርቲን አከዳ nama jaalatu tokko dhiira jaalatu tokko dubartii biraa biratti arguu miti gees waliin ciisee dhalfatee nama biraatirra dhalfatee amma immoo lammaffaa deebi'ee jaartii isaa duriitti deebi'ee dhalfatuu fi ulfaadha ishee inni jedhee dhuguma akkasittiin garraamummaa kana dhugaa yoo akkasii dubbii wangeelaa safasamtan jettuure seeraan dalagdee irratti hojjettee yaani galmeessitan jettuure yaani hojjettee waaqayyoo maal jedhu hundayyuu dhiifama godhaati nagaadhaan nama wajjin jiraadha. Badii nama kamii wajjin nama tokko jaalatan badii isaa wajjin dhuguma akkas taanatti dubartii wangeela irratti nu barbaannu sanii akka dubartii wangeela irra san taana jennee akkas taana jennee yaannu sanii taate jedhi kaati. Haasaa kiyyallee dubbiinti jallee otaxxoo taane gaayis taane jedhaa kaadde taayee እውነቴን እውነት kan namaan inni tuqqabbalaaloo የምትል ሴት በዚህ ዘመን አለች እንዴ ጋይስ ህልክስ ቀበ ያደ taayee ህልክስ ቀበ ድራማሌዎቴ ወንጥራ በረተን እንጅሩ ዱጋሌዎቴ የማየውን ነገር ነው ሀቢብቲ አነከባከሚና አርሰን ስንኝ እና ዱብሰ ማን ነው አርሰን አረና አርስ ዱጋ ገባሹ ከሰናና እና ከሰኒ wabayee dubbadhina fakkaata waan baay'een dubbadhina fakkaata waan dubbadhu hundumaa akkasuma qabadha dhuguma yaadde taayeen akkuma jette kana waan mannatu susdaa iska macarasha abro ይቆያሉ ከሆነ እውነቴን ነው ለአደ taayee ሲደን ዳበቹ እውነት እንጅርቱ dubartiin akkasi amma mootu እንደይጤ ሰገንታ ብትንስናን ሶ በኬቲ አዞል ፌስ